Baankiin Gadaa turtii waggaa tokko kana keessatti hojiiwwan maamiltoota harkisuuf fayyaduu danda'an kan hojjetee fi maamiltoonnis akka baankicharraa fayyadamaniif haala mijeessaa jiraachuusaa ibsa waajjira muummee baankichaatti kenneen himeera. Kanas kan gooneef imaanaa uummata keenya dinagdeen of dandeessisuu keessatti nutis waan nurraa eegamu ni baanna jechuun kutannee kaane hojiin agarsiisuufi jedhan pirezidaantiin Baankii Gadaa obbo Waldee Bultoo. Tajaajila hojii giddugaleessaa fi xixiqqaa hojjetan isaaniif illee kan ta'u akkasuma namoota isaa wajjin hojjechuu danda'an baankii bakka bu'anii tajaajila gorsaa akkasumas immoo gorsa irra darbee tajaajila baankii faayinaansii irratti kan kennan ramannee hojiisaa jiraachuu keenya gamanumaan ibsuun barbaachisaa daayispoora irratti bifa wal fakkaatuun. Baankiin kun hojii eegaluunsaa yeroo dhiyoo yoo ta'es jabaannee hojjettoota kutannoo fi dandeettii qabanii waliin hojjechuu keenyaan amma gara bu'aa buufachuuttis ceeneerraa jedhu. Baankiin teeknoolojii yoo hin fayyadamne dorgomaa ta'uunsaa waan sobaati. Hawwattummaa fi jaallatamummaa baankii keenyaa dabaluuf teeknoolojiiwwan baankii keessatti yeroo fi hojii salphisan ifatti hojii jalqabsiifneerraa jedhan obbo Waldeen. QR merchant payment inni kun illee guyyaa har'aa ifaa ifatti hojii eegalchiisne. Inni kun QR koodiitti gargaaramanii kaffaltii barbaachisu iddoo barbaachisutti akka kaffaluu danda'aniif waan gargaaru ta'uusaa ibsuun barbaachisaadha. Ammallee tajaajila karaa dijitaal baankiin Gadaa yeroo gabaabaa keessatti fidee dhufe keessaa inni tokko kanadha. Baay'ee gammaddan jechuun barbaadachuudha. Kan biraa kontaakt seentar guyyaa irraa kana kan ifaa ifatti hojii eegalchiisne keessaa inni tokko. Baankiin Gadaa giddugaleessa qaamolee waa'ee baankii kanaa Nagashi jedhanii baankii kana wajjiniin hariiroo uumuu barbaadan waliin lafatti haala kana mijeessine jechuudha. Kontaakt seentar uumnee jirra. Waan hundumaa qorannoo tarsiimoo fi teeknoolojii fayyadamnee hojjechuun keenya amantaa fi filatamummaa keenya ni dabala. Kanaa olitti gara fuula duraatti baankicha fayyadamaa taasisuuf jaarmiyaalee biyya keessaa fi alaa waliin hojjechuuf akka jiranis ni kaasu. Qaamota hawaasaa garaagaraa baankicha waliin hojjechuu barbaadaniifis yoomuu balballi isaanii banaa ta'uu dubbatu.